يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، نبدأ قصدنا بالحمد لله، ونستعينه نتوب إليه، من شر نفسنا نعوذ بالله، من سيئاتنا تبنا إلى الله، فلا مضل له من يهده الله، ومن يضلل فلا هادي له. اهدنا يا الله هديا مستقيما، عليك سلام الله تسليما. Erga khuxubaatii ثم أما بعد، sharrii lubbuu keenyaa nuti yaa samadu, badii hojii keenyaa nuu dhiis yaa waaxidu, ati naaf bareechii waan an himuu yaadu. Waa'ee akhlaaqaatii kan himuu barbaadu, mu'minuma jechuun nama haala bareedu, sobarraa fagaatee nama dhugaa yaadu. Suuraa lama qabaa silaa namni hundu, tokko suuraa keessaati ni bannaan badu, tokko kan gubbaatii inni waan fayyadu. Yoo waan keessin tolin irris wajjin badu, itumallee ifee akka nuuraadu. Keessi dukkanoomnaan gubbaa waan fayyadu, isarratti hundaa hojiin namaa hundu. Keessi koo kam jedhee hunduufa barbaadu, yoo suuf hubataa bakka qalbii yaaddu. Yaa Rabbi, naaf dhiisii haala koo sii gogdu, yoo silammoo taate haalli koo waan baddu, ittiin naaf qayyarii haala sii bareedduun. Mee dhagaa hunduu amma taqwaarraan himaa، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Jaalaa namaa jechuun nama haalli isaa tolte, ammas yeroo hundaa Rabbii isaa sodaate, ol qabee qaqqabee kan haqa isaa guute, hundaa ol qixxeessee boota isaa eeggate miti. Kan jaahiidhaaf qaamarra guddate, yookaan gurraacha'ee furdatee dheerate miti, diimaa badii bareedee qal'ate, yookaan mooriinsaa kan namarra caalte, yookaan fira baay'ee nama of dhaaddate. Imaanuma jechuun kan Rabbiin sodaate. Inna akramakum Qur'aana dubbate, kan waajiba guute, badiirraa fagaate, nama daangaa isaatiif ibaadaa eeggate, nama Rabbii jechuun isa yoo sii galte. Rasuula dubbate, qawliinsaa haqumaa، عليك سلام الله تسليما. Ilaaltuu salaataan akka wal qixxoofte, saffiin Rabbii nama akka tokko taate, ammas ilaaltanuu fuuldura Kaabaatti wayaaniif zikriinsaa akka wal fakkaate, ituma wal dhabuu haasaanii fi bifti, kan inni waammatu Rabbiin tokkichaati. Eenyutu eenyuun caalaa sila yoon qabaatin sodaa Rabbul ardi, uumaa samaawaati? Rabbiin sodaadhaati yoo sunduu gaaromaa، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Egaa nuufa kennuu Rabbi sodaasaati, na sodaadhaa jechuun hunda ummataatiin durii hammaarraa kun dhaamsuma isaati. Imaamnis nutti muu torbee juma'aatiin, اتقوا الله jechuun aadaa khaxiibaati. Hojiin qeebalamuu yoo taqwaan jiraatte. Suuratul Maa'idaa keessatti dubbate, nan barsiisa jedhee nama na sodaate, rakkoodhaa nan baasas kan taqwaa qabaate bakka inni. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، نبدأ قصدنا بالحمد لله، ونستعينه نتوب إليه، من شر نفسنا نعوذ بالله، من سيئاتنا تبنا إلى الله، فلا مضل له من يهده الله، ومن يضلل فلا هادي له. اهدنا يا الله هديا مستقيما، عليك سلام الله تسليما. Erga khuxubaatii ثم أما بعد، sharrii lubbuu keenyaa nuti yaa samadu, badii hojii keenyaa nuu dhiis yaa waaxidu, ati naaf bareechii waan an himuu yaadu. Waa'ee akhlaaqaatii kan himuu barbaadu, mu'minuma jechuun nama haala bareedu, sobarraa fagaatee nama dhugaa yaadu. Suuraa lama qabaa silaa namni hundu, tokko suuraa keessaati ni bannaan badu, tokko kan gubbaatii inni waan fayyadu. Yoo waan keessin tolin irris wajjin badu, itumallee ifee akka nuuraadu. Keessi dukkanoomnaan gubbaa waan fayyadu, isarratti hundaa hojiin namaa hundu. Keessi koo kam jedhee hunduufa barbaadu, yoo suuf hubataa bakka qalbii yaaddu. Yaa Rabbi, naaf dhiisii haala koo sii gogdu, yoo silammoo taate haalli koo waan baddu, ittiin naaf qayyarii haala sii bareedduun. Mee dhagaa hunduu amma taqwaarraan himaa، عليك سلام الله تسليما. يا رسول الله شافع الأمة، يا رسول الله شافع الأمة، عليك سلام الله تسليما. Jaalaa namaa jechuun nama haalli isaa tolte, amma seera hundaa Rabbii isaa sodaate, ol qabee qaqqabee kan haqa isaa guute, hundaa wal qixxeessee boota isaa eeggate miti. Kan jaahilaaf qaamarra guddate yookaan gurraacha'ee furdatee dheerate miti, diimaa badii bareedee qallate yookaan mooriinsaa kan namarra caalte yookaan fira baay'ee nama of dhaaddate. Dimaanuma jechuun kan Rabbiin sodaate. Inna akramakum.